rakkoon qaba mama yeroo sirriitti wala garra kan booddee ma yeroo baay'ee alkuno jaalallee yaa kotaatee miiree mana dhuftu way carra nama akkamii akka jaallatan beeku sayyuu mucaa garraamii mucaa maaliin arga dheedhee sanii natti odeessoo eeyyaan garraamii asin beenatti sirriitti si beeka jiuma sadii illaa ta'u malee si faana jiraadheera atau amma badaa sirrakkisu maala garaa Kedi, maala garaa moo sirriitti ani mee dubbuma kanaan kan nama sitaan eenyudha gocha gosa kamidha maali sasirriitti kunoo qaqqabii ilaali qaqqabii harki sila qabe takkamatti na fayyise dhugaa feetiitta dhugaa isa galaa artareet kilaasii dharee buudee bita no kilaaslaan deemsin kunniira mirikin dala akkam ture barnoon baay'ee gaariitti namaa galani barumsi bara kana baay'ee cimeeroo seeraanii irratti hojjettan malee maannoon bara nagaa fitnani bara nagaa dhiisne carraa mootummaan fi mijeessatti fayyadameen kutaa 10 kufe kutaa 10 ismaan kufe hojiitti hin deebi'e Alii ergisaati wala. Warri darbanii iyyuu iddoo masaan gaa'een agarre footoo waan gurraacha tokko fidanii hirkisanii mariyaan tokko jira. Iddoo ga'een qabu. Taa tokko natti hirkatee jiraata. Waa tokko hin jiru barumsi garuu amma cimeera. Sinsi fayyadee gaaficha. Kufuu irratti amma oo darbitan yeroo darbitees lafa ittuu hin qabdu amma oo darbitees lafa ittuu hin qabdu darbi garuu durbi homaan taatu. Maal jechuudha timma sirriitti barataa irta fakkaata. Nagaa jedhamuuti. Sirraa kuna. Naannoo kanadhaati. Akkuma arruma si argee akka nama waggaa tokko duukaa jiraatetti keessi koo gaafan si argu nutti tole. Dhugaa? Maal silaafoon jireenya koo keessatti fuudhuma koo keessatti garraamii gaafa wal argu mitiire baay'ee namatti tolta gaafa qofarta. Ani immoo namatti nan tola. Baay'ee jechuun teknikii naatti tolta. Nan gadde. Guyyaa tokko namni akkas naan jedhee hin beeku. Guyyaa tokko namni natti tolta naan jedhee hin beeku. Fayyuma nama duukaa jiraadha narra garuu inni waaqayyo haa ta'u. Anaanis carraan qaqqabee namni namatti tolta naan jedhe. Yeroo jalqabaa keessin jedhee jira? Carraamtuudha jira. Baay'ee malee deemaa irratti sin geggeessaa summa. Haa ta'u. Ganamaanin sibiil bilaa gaafuma kilaasii deebitu yookiin immoo kilaasiin keessan ganama waaree booda. Guyyaa. Walla garra ganama osoo caa. Maal eessa dhaquuf turte? Eessa dhaquuf turte? Ani miilan qabu sitti fakkaadha biqila jaarsa moo jaartii na seetete ani as nan baa seegeen dadhabe ma jaalladhee miti anaanoo durba bakka kunuunsa ati waa'ee durbaaf malee waa'ee hiriyaa kee carraaf iddoo godhattee hin beektu sirma maal ati soo teessee qomaa olte sila soo jedhe maal amma kana erga deemtee hammam turte rakkoon qabu waan hundumtuu ani sidhaayi rakkoon qabu garuu ani sidhaa nan beektu maal taateeti karaa ani jaalalaaf malee waan hawwiin argee hawwiin eenyudha deekaamata hawwiin argee karaa irratti anaaf ishee garuu waaqayyo wal argaa si waliin mana fincaanii tokko dhaabbanne ishee mamataa isheen guyyaatti lama arguu qabde ishee immoo maaliin godharee osoo kan ishee milikkita wayii qaba milikkita sirrii qaba malee anaafi gaafuma ishee hojjetu kun kan boorii fedhee hojjete waaqayyo garaa mana ishee keessatti kun kan boorii fedhee keessa kaa'e ani immoo booriin kee beektu akkasumas akkasta torbee kana booda buustee tamma maaliif ni ani ishee kana immoo isheen kun hin buutu ishee ma wal na barsiisee anatutti maka bineensummaa keenitti maan iddoo teessuun buuneem isheen amma ishee onni irra taa'anii namni sammuu korran kaadheen isheen wanti sammuu keessa taa'e immoo tasuma hin bu'u sammuutiin jaallatte sammuun booda gara miiraatti jijjiira maaliin jaallatu miira kee xumurtaa maaliin jaallatu sila deemoo man salaxxaree maali deemee mashayillee qarshii shayinaa maali ishee itti uffata tokko isaan qabu niire uffata naa fi filattaa namni jedha buqqataroo beellameen dhufe ishee booritti maali
Ani akasi ananke fiigaan dhufne ani sila fiigaan dhufne jaallee keen barade keetiin barade. Maal waggaa meeqa erga isheen dhufte teessee boodadha. Maal taaree amma kun. Ati kaalsiima keetii iddootiin kaasne ani ol mana seensisuu sanumaaf na dabbarran balbalan ka'e. Amma kun amma nan kaasa tokko tokkoon boor fidadhu mana ishee. Ati garuu na salphisa. Boor mana ishee fidadhu annaqee tokko miicadha. Miicadhu si. Maal taate ati maal namni akkasii. Akkuma garaasitti jabaanne. Boorummaan bar miidhagummaadha maal taate ati. Borin indanda borin indanda attaga indanda borin indanda ay maaldanda way danda mabbe kaalsiya sitti gatuu danda bakka ciisichaa saafuu dhiisuu danda tokko lama dhibit indanda warra tani goota durbootaadha jettee bakkeetti mana keessa maal ta'e ufanii kasii michane sumayyuu mootoo nurra kaalsii michisiisuu waamane kabaja qabdi shamar asumatti bakka kabaja isaanii bartee kaas Alechu. Maadaaf otoo ganamaan kaasee fuulee kaadii ispoortii indanda shantama bu'ee indanda maal booddee man bu'aa gaafa naqee sheer maa eessatti ariifette eenyuun argitarramu jechuudha ati mee amma kana yaada irraanfattachuudha indanda booriin indanda maal danda'a eenyuun argita mucaa ishee manii ishee gadda wajjin mana fincaanii dhaabbannaa ishee mamaan baay'ee karoorse wajjin maal gochuu bira ishee ciisichaa mana fincaanii mana taa'umsaa hundumaa ishee wajjin dhaabu beellama qabna dheesitti namni ni kadhe tole har'a maal gochuuf hiikre maaliif wal argitu ana raamulichi ana ati warra mana waliin mana dhaabdus warra mana waliin mana fincaanii deemtus warra waliin mana ciisichaa deemtus hundi isaanii iddooma tokkodha miti galmeen isaanii seetu iddoo tokkodha mee fuula kee miiciiti dura baasine miiciiti baasii hin danda'a boorii hin danda'a ati foyimo oduun dheeressiinne magala maalii yaadeera beektaan ishee wajjin amma karoora baay'ee akkan qabu sitti feera miti argeemanii yeroo isheen kilaasii deemtu kana on danda'e kilaasii mana hambisee ma iddoo deemamu deemsisa isheen ol kan jira nama dhaabbatte ta'emmoo ollee dheengaddoo waaqayyoon galateessee hin ture ammoo ganamuu irribaan anumaa fuulla dhiqatu ammoo deebi'ee mardoo biraa maaliif na dhageesse maal ta'e galateessiti dheengadda mucaan kun nama ta'e nama jaallatu faana ammoo waan biraa yaadu maal amma waan biraa maali maali kilaasii hambisee san keessachaa jirta ammati jechi koo akkuma warra kanaan kilaasii hambisee wajjin bashannannaadha malee waan biraa moo eessa bashannanna ishee irratti moo ana hawwii irratti moo si amanuu koo awwiidha awwii koo bara dheeraati miilla godhatee adeemaa dhufe utuun hin beekin utuun adeemu nama lapheemti kee jaalalaaf banama jedhee si amanuu miti laphee qofa moo garaan koo baname afaan koo baname gurri koo baname iji koo maal arrabni keemma akkuma hojjetettidha durayyuu innis banamee ragaa durbootarra gaafa ta'u innas keessa jiru gaafa durbootarra ga'u lafarra goototamaa deema eessa akkati fiddee akkas dheeressus galatas maala kan godhuuf dare deemii bana noote kanaan hin dhaqa miilla kanaan hin deemamoo nagaa mini mo'atanii dhaqedhii caammaa uffadhaa deemii bana ati surma isaa keessan baane waan sa waan na fuute sitti fakkaachaa jira maal yeroo takka kaalsii naa miicinaan jettee kaate miti amma immoo dheengaddas banaan ture namni mooraa kana namni dhufu kaalsii miicuu ana carraa namni barbaadu hamaa godhee carra qabeessaa mati kaalsii makoo miicuu kan kee maal taate gooticha durboota hin danda'a booriin hin danda'a deemee fuudhee caammaa uffadhee dhufa hin danda'a booriin hin danda'a deemii bana hin bantu deemte deemii bana barbaadde maal akkam rukutaa yeroo reessaan yoonaa warruman keedha siniifaa taa'u Meera boori. nagaan si gaafadha Hiriyyaan kee inni durba akka barbaadetti taphate waan barbaade argate booddee biraa deemu abshaalumatti fakkaata. Ayi borii namti maal itti meen dadhame gurrasaa waan tokko gurrasaarra yaa'u waan hin jedhu dhaga'u gorsan beeku dheekkamsan beeku nama akka kana dhagaa faana jiraadha mana boriin jedhii nama kaleessadhaan inni du'eera ajjeesaa siimmoo buleetti keemoo adaadaa kee akkas godhe gammamu. Isa maaltu si ilaallate hin beekuchuuf egaa wanta inni godhe deebi. Naan beekin maal inni si godhe maalitti hin beekan waan danda'u nan gorsa. Lama taatanii akkasii wal marattanii gootan na wallaalee miti atis isarraati waan adda baatuun qabdu ture na dabarsan.
Eenyuun immoo Eh. keetirra nala durba tokko ilaalee hin beeku. Isallee maqaa nan balleessin. Yoo barbaadde immoo kun ofitti darbe. Borii irra salphinni keesheen kunillee nama sodaachisti. Keetii dhufe wakkaataa. Dharra. Isin immoo Atime inni itti siin du'a siin kaa siin taa'achaa turte kanumaaf dha. Kana gaballaanati daa'imadhaayi. Maanni akka kanaatti maal qottoon akka malee kaa. Anumaan nun areebuuf hin kaane eenyudha maqaa Amma waan barbaaddu argachutti dha inni na wajjin akka tokko godhachaa turte. Beellaman qabaana dabarsinaa. Beellaman qaba anatti akka barbaaddetti taphatte kaate beellaman qaba jette utuu lubbuudhaan jiru eenyu wajjin iyyuu akka hin taane bara. afaan guutee dubbata beellama jedhima. Maalati ija kee Waasi haasaa irra miti masi komentaatarri hin ta'in obboleessu. Ati miiratti hin ta'in akka. Nagadhiisachi. Maal amma nuuni kabajaan adda ba'u wayyu amma maaf akkasitti lola labsitee na reebda. Maal namuma kana yakka ree nama reebsu irratti hojjedheera amma. Ani qodaadhaan niti yeroo amma sanaa wajjin akka sana godhachaa baate har'anniti si barbaadu maaloo dhattee achinarraa fagaattu. Ayinoo sin barbaadu. Irra si deddeebi'u sin barbaadu. Irra si deebi'u sin barbaadu. Sitti immoo Afaan Oromoon dhageessu kuni shamarran badha kanama afaan Oromoon dhageessanii siniif ennee nuun Ingiliffa shaakaluu qabna. Arabeffa shaakaluu qabna siniif. as garagalee booliitti amma waa'ee Sin barbaadan dhageessu miti si wajjin Itti taane. nima waa'ee kee dhiisate dubbanii. Jedhaan inni ati durumayyuu nama ilaaliitti siiti. Inni ijoollee sadii qaba. Kana mucaan sitti immoo amma otoo manni siin jedheen jiraatta yeroo darbe amma dhukkuba wayiin qabamee ture. Kanatu yaalchisee ammas immoo carraa deebi'ee qabamuu qaba. Sirrii madhaa jiran. Fayyuma moo dhukkubichitti darbee guutamma bara keenya. Xumura ragaa haasa'e. Anatu yaalchisee fayyisee. Isa warri keenya qarshii mana barumsaa kaffalinaan jedhan ana qarshii koo baasee kan yaalchisee anadha. Mucaan kun sitti dhukkuba sana sitti fida yoo dandeesse garaarraa kutaa. Lammaffaa nama akkasii bira dhaabbate nasiin jedha. ani yoo waan barbaadu ta'e sin jaalladhe yoo si dhiisu. Baay'ee na jaallattaate. Maali ture maali kana yeroo darbe sii godheen ture miti amman. Irra deebi'een sii godha. Qabeenya ko sirriitti irraanfadheen oola. Deemi. Deemi. An kana fudhachuuf si barbaaduuf hin ture. Ati garuu bayi karaa keerra bu'inarraa deemsi hin barbaadu. Ani yoon siif hin hojjedhu ta'e nama miti. Yoo ajjeeste immoo reeffuma isaa kana agarra. Irraan fudhattee na firu agarteetta. Irratti irraanfadhee. Piroomisii mamaadhaan itti godhe gaaficha yaadattuu ta'e. Mala kadheen ishee tokkotti godhatan. Shema ammaatti naqee hawwiitti Arras godhatan. gootummaa miirri gootummaa keessatti dhaga'ama miti. Ati goota. Boriif moo? Arre hin danda'a booriin hin danda'a. Kan ofii kee badda irratti Amma- kanatti anaan sobduu na gootuudhaan kan Hawwiitti yoo narruma godhe maaltu fakkaata? na dhaggeeffadhu mee. Inni nama waa'ee keef sobaa ture amala koodha. Dhukkubsatee akkas ta'e siif sobeen amma intalli kun lammaffaa akka isheen deebitee dhuftee mooraa kana nurratti rurrukuttee akka abbaa mooraa nutti hin kaase. Abbaa mooraa taate. Amma maaliif waa'ee durbaa beekta? Waa'ee durbaa Waan naasoo mara maaliif qoosaatti jirta? Amma kana keessa maaliif na ilaalta? Waa'een durbaa naaf qoosaadha. An durba ganaan jechuudha. Akkas naannesse. Jireenya kee fakkeessa durba gabaabamatti. Jireenyi kee? As keessa laaltee gaafa laaltu amma Jireenyi koo faragrakaa wayii namoo? jireenyi kamoo gubataa qiixxaa agartee beekta. Ati durba tokko qofa duukaa odeessitaan gubataan kana ilaalame amma hawwiin argaa irra laas keessa baase. Haqeen immoo itti uwwisa. Fiigaa ammoo. Tole adaraa waaqa si uumeef jedhiin talma ishee kanallee miidhiin. Miidhaan. Nama durba miidhuu yoo jaalladha maafin ishee miidha. Yoo baate guyyaama tokko wajjin bullaan hin ga'a. Maal taateti? Nama durba miidhuun jaallattu miti qulqulluu. Tas dubbii miidhamuu qabdi. Gubachuu qabdi, haaluu qabdi. Sifaanaa isaan garuu dhagaatti fincaa'uu faana garaagarummaa qabaa. Bishaan tumuu bishaan gingilchaatti baachuudha dhaggeeffatamas. Baatiin kun haadhumaan mana kanaa. Ati intala kana miite jennaan baatimti kun haadhumaan haafatii bakka koo duraa mana koo isa duraatti hin deebi'a qofaa jiraanna simbee kun hin beektu amma karaarra gaafa deemu ila hiriyaasaadha kan akkasina godhee naan jetti isheen amma deemtu. Dhukkuba qaba jedhee san sobee kana bakka koo na balleessa. Ammati waa'ee durbaa lammataa ajandaa kana irratti naasonne irra miti. Darbaan jira. Si dhufaartiin jaalalleen keessa. Eegi. Keetti fuudhee fuula koo ganamaa nan hin taane kan goote jennaa ba'a. Irra deebii miicadhuute. Irra deebii dhiqadhu eegi. Tole. Hayi carraa. Carraa dhamee nama carraa hin qabne siin hin argi. Borii jedhamee nama borii isaan beekne borii isaaf karoora tokko hin qabne siin hin argan.
Silaafuu karoora nama akka kee fuudhutiin qaban. Keeti Namni akka kuushee akkamidha? maal eenyummaa kee sirriitti hin beekaa. Jaalallee koo durii haadha manaa obboleessa koo amma. Boris nan beektu. Keeti fileensi beeka. Tokko lama sadeedhe hanga dhibbaatti sirriittiin si beekasi. Maqaa koo beekta malee anaan eenyummaa kun beektu si Maal galee. wajjin jiraanee ramjee lamallee haa taatu malee. Jaalalaan isayyuu walammanne. Maaf gubattate mana sii jira mana dhaqaarta miti. Carraa bira dhaqaartanii. Carra dhabeessa gootanii namoota akka kenne kan ammoo qolloofi akkasittiin isa biraan dhaqe mucaa dogoggoroo miti. Dogoggorsuu yaade mucaa dogoggoroo miti mucaa gaa. Seef kabaj. Lammata naannoo kun dhaabbate. Na dhageessi. Maal naannoo keenya dhufee sitti naannoo keenya dhufee hin dagattee Deemta. maaliif hin deema takkaa ishee dhaabbannaa sun kabajaa jaalalaan Si wajjin. si yaadeeran Si wajjin. Ani si wajjin moo? si yaadeeran jedhee Heerasi. boorii kee Ittiin irraanfattee bu'in. lakki ittani maam carraatti waan jiru eessumatti argitee ati mucaa kana itti odeessu Waan maali? sadawarsine maal taate harkuma duriidhaan kun waan jijjiiramaan jiru Beeka. Garuu natti hin bu'in. kan ammoo Natti hin bu'in. Ilaa na dhageessi. mucaa dogoggoruu miti Beeka natti hin sitti maan jira miti kanaafiyyuu kana Natti hin bu'in. Nan cufadha natti hin bu'in. cufadhe mucaa dogoggoruu miti akka salphaatti akka koseete Natti hin bu'ini. Of kabaji booda. kabaja maalitti beektat keetii mara miti waa'ee kabaja maalitti beekta Barsiista. maal wajjinni akka sana dannasaa bullee naayit kilabii keessa har'a ati natti hin bu'innaan jettaanaan mee keetisa Kaleessa koodhaan nan tilmaamini. Iyyees jijjiirameera dhugaa. Na dhageessamni kaleessa koodhaan na tilmaamuu dandeessu. Si galee jijjiirameera ammoo. namni immoo kaleessa isaa irratti hundaa'ee har'a isaa hojjeta kaleessi kee ana harka jira kaleessa kee carraatti nan Natti hin yoo kan akka ta'u hin barbaaddu ta'e immoo keetii durii ta'e akkamitti hin barbaaddaati Maaf itti himta maaf jireenya koo jeeqa. agarte jireenya namaa jeequun jaalladhu agartee tamite timuu kanaafuu jireenya koo hin jeeqiniiti waliin maaf gammanne Anatti si wajjin. Natti hin bu'in. akkati carraa wajjin hin taane maa sirriitti hin beeka Maaliif? carraani mucaa garraamii mucaa waa tokko hin beekne amma ammaatti durba tokko hin beeknedha ati garuu jireenya kee sirriitti hin beeka dhageessetta miti hiriyyaan koo nama akka kee duukaa akka inni jiraatu hin barbaada Ee balleesse jireenya koo. Ee balleesse natti meenyu balleesse jireenya koo. boorii bagan balleesse Kam- kanaa jireenya baay'een balleesse Kan maali agarte dhare? ittiin saalfadhu jireenya kee balleessuu koo jireenya ni balleesse immoo akka obboleessi koo duukaa gubatu hin barbaadu si galee jireenya nama baduun biraa qabaatte immoo fidi talee Borii. Waaqichi fedhin gadhiisa. inni isa deema amma takka guggubii kottu mucaa